radio do we hasa oromo presi haraguyan kamisaha gayya sagal barakuma lamaf kudalama akam jirtu dagefato ta kenya bakuma jirtan itinagan kenya isinagaw kesumesan kesanara aniqeranso biyati radion oromo press radio walabati radion oromo press ugarat hunda udan ummata oromo hubachi sudaf persi suratti tiyefatti akuma kanatti Hakke summa wae hirmanna dubartota hawasa kesatti dinagde kesatti jarmia politika kesatti bernota kesatti kesuma sinif qabanne yanira sona ittinuf yaada janna harra wae hirmanna dubartoni durboni oromo hoggansa jarmia le hawasa siyasa fi dinagde kesatti qabanirratti ogetti mutanno yero era qabdu sinif hasofsi suf jirra Ogetin kun addis ahai wadajo jedamti. Addis ahai wadajo bu uresitu jarmia resources for the enrichment of African lives. Jedamurati hojjetti ega gafif debi kenyati akkriyatan isinafera addis ahai asofsisu jelka. Akkamolte addis ahai? Faya naga keti? Naga da faya da? Arraga kan si kabanet ya ni akuman da dubat etti matadure gahe yokan irmana dubartota oromo jarmia hawasa akasumasi jarmia namuma jarmia politika kesat kabanirat siyasuf sisu barbane ati akuma bekamu gahe mutanno wajit kabda mutanno wajit an wan yad wajit hiku wan kabdu fit agefatota kenya barsiisu dandeessa jennees dhiyeessina kanaafuumee jalqabarratti akka dhaggeeffatoota keenya gargaaruu fi waa'ee kee gabaabsitee otoo nuuf himte gaariidha. Garatoomii waa'ee dubartootaaf ijoollee durbaarratti xiyyeeffachuu kan jalqabe warri isaayyuu dheeraadha. Akkuma bulantaa lammaffaa raawwateen gara biyya hosaayinaa jedhamu itti ijoollee dubartootaa wajjin waa'ee balballummaa barsiisuudhaan jalqabe. Sana booddee pirogiraamiidhuma kanaa gara Wallaggaatti deebi'ee dura buutuu ta'ee waggaa lamaa fi lajjateen. Yoom bu'uureessame kan dhaabni kun yoom bu'uureessame yoomi kan jalqabde hosaayinaa. Inni tureera barreessa. Tureera. Wanta yeroo dheeraa inni fagoodha waggaa 27 fuuldura kun. Tole. Sana booddee afaan Oromoo reediyoo afaan Oromoo keessatti hojjechaa ture waggaa 12 achirrattis waa'ee misoomaatii fi waa'ee dubartoota irratti xiyyeeffatee hojjechaa ture. Bara mootummaa sooshaalistii jechuudha. Isa booddee gara biyya kanaan dhufee biyya kanaa jechuun Yuunaayitid Isteetsi as biyya Minnesota jedhamu karaa maatii wajjin hojjechuu maastarsi karaa sooshaal woorkii baradheetan sana booddeegaa mootummaadhaaf mirteetti akka hojjechuuf baatee jechuudha sooshaal woorkarii isuma sinatti dhaabbata naan profit dhaabeetan biyyatti immoo hojii jalqabe xiyyeeffachuunsaa waa'ee ijoollee durbaaf dubartootaati waggaa 8ffaa keenya keessa jira. Hojichis immoo gara Wallaggaa iddoo 5 Finfinnee keessa iddoo 3 biyya hosaayinaa bakka itti hojii ijoollee durbaa kan jalqabe immoo 1 xiyyeeffannee hojjechaa jirra. Akkuma dhaggeeffatootaa fi ibsatti waa'een dubartoota guutummaa biyya kanaa keessatti
kan dua waktu saya pijal karati rasuma kamar baca sudah. Gara siasa yukan politika yukan modma kesati kuda berjuta afi dua tahun ni dua mati kesati sabat kesati dua kabar cuti tanya rezra. Kadang muka ella loko tanya kabar tingkani arginu. Tole me satin debina dis ay wa hermana duberto tarratin debina me jarmia ke kana kesuma yu namoni ba ini roba e wan yaden yadani tuma hasad anafati garu wan yadu matu sikakaze akad aba kana abdu akad jarmia namu ma kana abde ojitu bubatu matu sikakaze amma matmo garagaruman jireenya namaa keessatti fiddan maalin garaagarummaan durboota yookaan barnoota irratti fiddan maalinni iddoo natti himte sana keessatti jechuudha naannoolee itti sosso'aa jirtan keessatti haa ta'u wanti na kakaase tokko hojjechaa man ture sona jiran dhufini lammaffaa erga jala dhufe biyya kana ergin dhufe jedhee booddee qooda fudhannaa dubartoota yookaanis immoo maatiin akkuma isin jedhe maatii irratti hojjechuu jalqabe wanta ta'ee fi yoo maatii keessaa ka'eti wanti ijoollee dubbaaf dubartootaa jijjiirama argimsiisuu dandeenyaa kan jedhu osoo wanti nuyi hojjechaa jirru biyyatti ijoolleen kuni barumsa isaanii irratti akka xiyyeeffatan ijoollee dhiyeessaa kan abbaa yookaan haadha hin qabne dacha isaanii mootu qabaatanii jiraatanii baay'ee dhiyeessa kan ta'an garuu qabxii gaarii kan qabaakkutaa jaa ol sababi isaa sammuun beeku kun yoo kunuunfamee yoo qabamee yoo gargaaramee bu'aa mataa ofiitiifis maatiifis biyyaafis fiduu hin danda'a kan jedhu darbees akkuma jedhee wanti dubartoota irra jiru wanti baay'eedha amma yeroo gabaabaa kana keessatti dubbateedha kana rakkinni kana rakkitti dhaafi nan ga'u garuu hundumti keenya nu beennaa dubartoota mana keessa dhaanuuti jalqabee qooda fudhannaa akka isaanii murtii qabaatan manuma keessatti illee murtii kennu akka qabaatanii jalqabee gaaffii garaa garaatu jira dhiiraaf dubartii gidduu isa kana mootummaa jalqabnee yoo xiyyeeffanne kan jedhu miidhaa durbaa tokko qabachuudhaan maatiidha wajjiniin hojjenna. Akka ijoolleen dhiiraas ijoolleen dubaraas mana keessatti ga'ee isaanii hundumtuu ga'ee qaba. Yoo dubartiin naan bisheessu wanta garaa garaa gochuu yoo ta'e dhiirris garee qaba. Haa ta'u iyyuu malee baalaansii ta'ee ka'aa deemuu fi maatii dhuma sanaa keessa laanna. Ijoollee 1015 kan qabnu naannoo sanaatii meentorii yookaanis immoo akka gorsitu. Kan taatee mindaadhaan kan hojjettu jirti mana deemtee naasti mana barumsaadhatti akka isaanis immoo dinagdeedhaan of danda'anii self-sufficiency mataa isaanii akka danda'aniif maatii dhumtiyyuu jechuudha. Isaafis egaa namoonni kontribuutii godhanii kanatti namootuma biyya kanaati. Malee namni keenya keessa hin jiru namootuma warra adii jechuun gurraachis jiru. Namma Ameerikaati kan amma maatii konservatiivii gochaa jiranii horii isaanii wanta miidhaa horii argamsiisuu danda'u irratti akka hojjetanii daldala wayii garaa garaas akka hojjetanii waan mana isaanii naannoo isaaniitti ta'u qonnaadhaan kan jalqaban jiru suuqii xinnoo banachuudhaan kan jalqaban jiru horii horsiisuudhaan kan jalqaban jiru akka kanatti hiyyummaa keessa akka ba'an. Muuxannoo gaarii qabaatanii boronsaan akka jabaatan ijoollee lama baranaa egaa akkuma isin jiru waggaa 8 ergii jalqabnee digiriidhaan eebbifamaniiru bu'aan na argasiise maayin jijjiiran inni argasiise jechuuf jedhetanii ijoollee baay'ee nama yuunivarsiitii keessa jiru istaatistiksii barachuudhaan baayoloojii barachuudhaan medikaal daaktiriitii barachuudhaan. Injiniringii jedheeranaa jiru kanafaa jechuun yeroo duratti dubartootaa fi
waan madubatoonni waan takkasiyyuu nabjoota turani amma garuu abjoochuu danda'anii dadarbanii barumsa isaayyuu barachuu jalqabanii ijoolleewwan kun namoonni dhaqanichi baarrinsanii godhan jiru namoota biyya Ameerikaa jechuudha. Ingiliffaa yeroo sanaa ta'anii baay'ee maalalchiisaa nama maalalchiisaa namoonni uchuu deebi'an ijoolleen kun dhuguma danaa moo biyya alaatii dhufan jedhu. Baay'ee gaarii. Bu'aan argamsiise kana gamaatii dha jalqabee waa'ee rakkina garaa garaa dubartoota irra jirutti mana keessatti dhaanuuf haa ta'u akka isaaniin dubbanne gochuu haa ta'u kunkunfaa akka aadaa gaarii miti nama gadi qaba wanta ta'eefi isa kanas akka jijjiiraniifi ituu quba itti qabnee nama bakka hin balleessi abaluu abaluutu hin jedhin kan nama hundumaati kun kanuma. Kan dhimma ofiiti waa'een dubartootaa waa'een ijoollee irraa kan dhimma ofiiti sababni isaa namni tokko haadha qaba dhiiras dubartiisoo ta'e haadha qaba obboleettii qaba adda addaa qaba akkoo qaba isaan kun hundumtuu dubartii jechuu danda'a xiyyeeffatanii ilaalanii maaltu irra ga'e namoota kana dubartoota kana yoo jiran ilaalanii kanuma mataa ofiiti wanti isaa malee mirga dubartootaaf namniitu tattaafanne miti mirgisaa mirgichi. Tole egaa ati akka biyya kanaatti interpreneur nama jedhamu yookaan nama waa uumee hojjechuu danda'u waan taateefi mee waa'ee hirmaannaa hawaasa Oromoo naannaa keetiis haa ta'u naannaa biraarraa laafuu isaa irratti yookaan akkuma ati jette faranjootatu deeggaraa jira dhaaba keessa ta'e dhaabota namoomaa biroo hirmaannan kun maaliif gabbuu eessatti fakkaata namoonni hubannoo waan hin qabneef immoo. Maaliif jettee yaadda akkamitti fooyyessuu hin danda'ama gabaabsite yoo ta'u kana dhaggeeffattoota keenya himte. Hubannoo dhabuudhaa sababni isaa namni tokko yeroo dhaqee organizationii dhaabu biyya kanaati wanta garaa garaa of keessaa qaba ittiin nagaduudhaaf kan hojjetan jiru horii baay'ee yeroo fandreezii godhan mindaa isaaniitiif kan godhan jiru. Kanaaf ilaalchi namoonni akka nuti gooti bira ga'etti ilaalcha akkasii qabu hin beekani garuu namni keenya organizationii kana kan deemsaa jirru voluntary dha. Nama mindaan hojjetamee mindaan kennamee fi nama hojjetu hin qabnu haa ta'u iyyuu malee namni tokko ittoodhaan mindaan kennamee fi iyyuu namni keenya hubannoo gaarii hin qabu wanta kanaaf nu qabaate gaarii inni kunis. Isaan ibsisaa dhaabbataati moo aadaan isaatti beekamaa miti nuyi firoota keenya gargaaru namoota nuti dhiyaan gargaaru maleessaati organizationii dhaabbataatti contributii gochuuf hin bariin jirra namni immoo yoo wal qabateti irra gaariidha isuma tokko akkuma jedhe. Contribution baay'ee nurra jiraa sarara keenyaa nama keenyaa fira keenya gargaara wanta ta'eefi isarra darbanii kanatti gabaabaatti contribute gochuu irratti taa'a. Haa ta'u iyyuu malee waan maxxannoo ishee darbachuudhaan itti dhaabbataniiti ilaalcha gaarii qabaanna namoota danaa birattiifi waan baay'ee jenereetii gochuu nu danda'a ituudhuma contribution cimaa yoo ta'u ta'een hafuurumaan wal bira dhaabbatanii organization keessa seenanii itti gargaaraniiti egaa hubannaa dhabuudhaa karaa koos immoo yeroo isaan hin qabu one to one tokko tokko namatti haasa'u sababni isaa ofii kootiif full time hojii ta'aa guutuun qaba. Bebeeksisteetta wanta kana dhaaba kana bebeeksisteetta namni hirmaachuuf yeroo tokko tokko odeeffannoo gahaa qabaachuu qaba. Outreaching keessa nagami namni odeeffannoo qaba waan akkasii yoo tarii rakkoo waan akkasiis yoo jiraatu. Gurra bu'eera namni hundumtuu nama beekaa egaa akkuma siin jedhe maaliif akka isaan shakkanii tokko kanneen ofuma kootii keessallee namarraas dhaga'ee waa'ee nam taasisii tokko namni yeroo dhaabu ofii isaas ittiin waa argachuudhaaf jedheeti jedhu kana kan hin dhaga'e. Ituu ofii isaati argate iyyuu deeggarummaatti irra jira dogoggoraa hubannaa dogoggoraa dhaggeessee tayyaadha tokko isa kan hin dhaga'e malee yeroo yerootti hin waamna
information in the verse. Tole ba egari da ega akuma dikaste ati amma akana nilaluti charity yokani mo garuma arjumina wanje do kanati fula hara gote jirta yeroba e garuma yokan arjumuman wakennun nam adi nam biya litara nam biya adira duferai kanegamo ati kana gedertetta jechun namni oromota es namni biya sanara ufe namni gurachi debise akkamit ummata sagar garu akkadanda ufakenyata udanda me akkamitti akkamitti tarkam fattedi sadarka kanat jechun tarkam vichimada akkafaran jona jalan lipi gudada Make another reflective good, you can add a kebab. By Garida, it's my direct labor. I won't be able to want to go down if you say what they are big for me, the rest of the company, Aqua, what I do at Kesana, get to that. In the police more, the Boduma, Chima, you would be Africa, get to that. So, you won't be a kind of age, you know, it's my own. Mutano Western Fe Nami FIFA de Fiti FIFA de Yo contribute you re you all jo me Ilances Jiro Danda Fi Kotin Bochunan Danda Kanjiro of Kisakaba Gar of it debut I should and Nama Adi Yokan Nama Westi Rae Burra Euro of Kenya Kigono bonse uno mali uje tebese hamle nu kenne akana machiu o jigerle chundendo of watch of beko of ikoti nangore hecho of ikoti nangore roje no tako wa kadro ansena eta senemo wa kayo no mera ugumara no ome aka umu no ome wa kada de chue chue de kuni of ikoti no ma fico solar de acaba office bono barbati taifuni office nya office nya foro sena oromo moyo la leje do ke sma wide verso tarati ada ke nya de fikis ne yo ilale na mot mor ali kana fi yo fak nya wan so wan gari wan ta kabnu fi office nya yo jenne na mot ke nya inspire yo kan de maksu je je verso Kofi Kenya ino jene jichu nubasisa Yane jitutu nake selufi tarobisa Ura chafa edhi yo kan biya developi ka yufi biya kutte chaji lorbira kamela lu Kofi Kenya ino jichu ndendi ya kan jitutu mutkare kuki selufi Me ada oromo ke sati dubarto ada dubarto ta oromo ke sati Wantone fa Kenya adit afuta udanda anjatu summa alfara You can Yeah, it's fufi. Kan oromo baru sokora dufan jeda
Siqqee jedhamaan dubartoota naannoo wajjin dhaabbachuun sun siqqee dhamoo maal jedhama? Waa'ee siqqee mee haasa'i kana dura beektota dubartoota Oromoo wajjin naannaa miseensotaatti walgayii gootanii turtanii mee akkamitti wal agartu siqqeen keessan akkamii konseptiin isaa akkamii yaadni isaa akkamii hojiin isaa moo kan piraaktisiin isaa? Wal madaaluu danda'a. Aangoon wal madaaluu danda'a. Yaada baay'ee gaariidha. Mee aadaa gadhee fakkeenyaaf naannaa Oromiyaattis haa ta'u naannaa biyya sanaarratti dubartoonni fakkeenyaaf yeroo baay'ee ala hojjetanii manattis galanii manaa hojjetanii ijoollee nyaachisuu yookaan abbaa manaa nyaachisuu abbaan manaa garuu waanuma alaa hojjeteetuma galee taa'etuma waan gargaarsa yeroo godhuuf hin argamu aadaan kun yeroo baay'ee aadaa cunqursaati jedhamu dubartoonni tokko tokko gaafa dubbatanii.
Kuni gahe ratti malini amma dubartoni maljiru dubartoni gahe sani ada ankename jiru futatani tuma de maljiru mo at irisaka dabale hirmatu want good amajiru want dubata majiru jira amma eka sirna bijicha kara policy yokan kara wala sanatin gesa garu ani se sanitesa ingaru sababisa why sirna bijicha baye hinde ko wantan tayefi garu yaka korana ti institution jira policy gara gara jira itakana tokofa akadu bastoni rukutamne lamma fa adan intale akara rawatamne sadafa ya adan gara gara kan intale akara rawatamne sadafa yarochin jiru mirbu masali ratikan bu akne yidambe tasali ka kasan kalba kan kan jiru jira ani akatani tubadu lokalismo akatani logika na biye kesa tin tin den fikno yume tubati imma matiti imma kollaki imma nannoti imma biyati e kalas de wartoni o kali nil pekin ya rimirga sali fetava chojan kabani gara ango ga safuta lajje kotchin fitabar pero cuando tu moyo go bate kujima ko chuje de restore yo go yode de se un du basta ai chuga kalas amma biye jiru kala ke sati dortoni na gasari kabo hato uyu male ne de sali ti falba chu yo de kabani atiti tinno vertina sali tu mudan da sarisa adam biya frende jiru un wa ke se jawanta te fi borun san ubanno dan mutanno dan do tide do dan da kala baro tuno retra kanaf mati da wati mace ne mun fake ne bacci ki san mati ke gae poko ne ala wati ta ulte man ala so jete mana ke sa so jete yero opulan fan chalo va to ko do opulan ni raichu da bacci da yero fan abani rodu fu ise to mana ke sa ta jaje le de se ichu kanafi isa kan ilalo kadandal jolle giras itifidu kadandal dergas kenya makam chadar bato ko lakawale butu ma mala salatif kan bol kan tawo so man ke sa da e sala kan wasu da te din baka go aka jolle do barati jinne sawai sa ma jolle do ba da ke sa na jolle do ba fara ne do barto ni sa ka magaru ji an kawal jiru wanta da fi yoro ditani ko san kaban don ta sani yoro koran yoro sadi timing kaban yoro ko twitter ne man yeah yoro koran wanta da fi yoro kayya bana ya yoro kayya bata ne kaban ala bara charu ga ni mala so ki kani ni bi an mun ta ja jiru an ki te nya ta bi su ni na du ko jolle ni gu Quran nako bishan nako in ku nakan wol fadato wori jolle iras e kay ka kabata ni fi saka na chuta chuta ni kan bash ni fajar mun ke ce da ke da make kana go chuta re jira sa yor madali bale sa in ni to ko wol ka e akati ce o ta jaji la mu go to a chande mu wol ka wuda in na damna madali sana do kan fi mo advance ni wacho gudacho da damna acho mati da fadi naicho tole ya da gari da kani e kanuma wal qabate ga ango dubarto ta yo lalchi se hawasa ke satti hawasa asittis jechu da diaspora ke satti biye ke satti oromia ke satti si hoggana olana ke satti hoggana hawasa sa ta politika sa ta hoggana you know jarmiale adda jarmiale amanti dabalate jechuda dubartoni akka fulatti fulduratti baani yeroni timulatu baaye tikkar
akanubat ette chula me dubartin wahunduma gochudandes dubartin fakenya fi akuma I don't know olympici london yo kalalteta tiki galana dubartin jedamtu maratoni recordi hara galmesi sudan saati lama fi daqiqa demisani fi sekondi torbat galudan Africa Bones State, Oromia Bones State, Bia Ethiopia Le Bones State, Yachul. Kanafi, Dubartoni Wantesan, Godu Hindandenye, Hinjuru Fakata, Malifi Kesuma, you Olympic Kanakesati, Wantin Arginesada, Kasumas Turuna Shire, Metera Kuma Kutanin, Worke Medali Argamsi State, so Dubartoni work Medali Worke Argamsi San. Umata Guracha Kambonsasan, Umata Africa Kambonsasan, Umata Oromo Kambonsasan, Umata Bia Kenya Kambonsasan, Jiru Jachud. Kuni wanti nutagar sizu, wanti sano jachudanda bayet arangaru nui keni nufi fa Kenya vjarme alia dadake satit inada. Kamit kanafo yesu ndanda ama. Duvertini suwan irigur, cha gochu yudandesu, yokan walketa gochu yudandesu yada jiru ratme yada ken. Gara angko, wajib pasti nadeh min,
wal hubannoo dhaan hiikamuu danda'a rakkinni jiru akka dubartoon fudhatan gochuu hin danda'a wal gahii garaa garaa keessa rartu akkuma jiranitti kanati argitu akkuma si jedhe warra qubaan lakkaa'amaniidha. Isaanis immoo maal jechuu hin danda'a finciluu illee jechuu hin danda'u yeroo muuxannoo qabaatanii kan ba'anii dhaqite. Yeah. Kanaaf gahee isaanii dagachuun qabnu cinaatti achi isaan dhiibuun hawaasa tokko akka fuulduratti hin deemne waan barbaadu akka hin arganne godha malee waan barbaadu akka argatu hin godhu. Ati muuxannoo keerraa dubartootaaf maal akkamitti wal arguu qabu? Dubartoonni akkamitti yaada akkamii wal jijjiiruu qabu? Dhiirri immoo deeggarsa akkamii gochuufii qabame yookaan dhiirri yookaan akkamitti gurmaa'uu qabu jechuun akkamitti organized ta'uu qabu yoo ta'anii jiraatanis wanti ta'anii jiraatan nutti hin gaari. Ofii isaaniitti barumsa argachuu taa'ee jira. Dammaqqoo taa'ee jira. Ammoosaa kan si gurmaa'an iyyuu kan dammaqa qabanidha. Kan aadaan akka isaanii dubbanne godhu kan isaanii irra hin jirreedha. Kan xinnoo gurmaa'anii jiran iyyuu abbaa manootii isaanii irraa deeggara kan qabanidha. Isaan kun immoo baay'ee muraasa bara. Isaanumti muraasni kun akka hubannaa kootiitti muraasumti wal qabatanii jiran kun isaan kaan sattamitti qaqqaboo akka danda'an irratti jechuutu isaanii irra jira. Guyyaa dubartootaa jechuun guyyaa maatiif qopheessuu hin danda'u waanuma garaa garaa gochuudhaan akka dubartoonnis maatiinis ba'anii maatiif maaf wanta ta'u akka mul'isanii barbaachisaadha jechuudha. Siyaasa duwwaa otoo hin taane siyaasa kan uumu maatiidha. Akkuma jedhe ollaadha, wal qabateedha. Muraasni duwwaan uumuu hin danda'u yoo baay'anne wal qabanneeti siyaasa hojii jabeessuu dandeenya. Kanaaf waan garaa garaa godhanii riichaawwati yookaanis immoo qaqqabootu isaanii irra jira warra kaan jechuudha maatiin. So ati akka jettutti sadarkaa maatitti irratti hojjetamuu qabaa achuma ol guddachuu qabaadha miti re? Eessumis adaadaanis maatiinis hin nagaa jechuudha. Wanta barsiifamu jechuudha. Hima mataa ofii ta'uusaa baroota isaanii irra jira kan dubartoota dhugaatotaanii. Kanaaf wanta maatiif ta'u wanta sabaaf ta'u irratti barumsa garaa garaa qopheessanii baasuutu barbaachisaadhaan jedha. Baay'ee yaada gaariidha Addisaayi. Gaaffiif deebii kana Oromoo Press yookaan Reediyoo Oromoo Press wajjin gochuu keetiif guddaa maqaa dhaggeeffattoota keenyaatiin ani qeerransoo biyyaas galateen fadheeni. Sagantaa keenya yaada yoo qabaatte yaada xumuraa akka laattus si gaafadheen xumura jechuudha. Galatoomii carraa kana naachisiif dhaggeeffattootaanis Kama gaafaanii Ingiliffaa kana keessa hubbuuta. Dhaggeeffattootaas immoo dhaamsi yookaan gorsi an kennu akkuma ibsee waa'een dubartootaa waa'een ijoollee durbaa kan ijoollee durbaa yookiin kan dubartootaa duwwaa miti kanuma maatiiti dubbinsaa kanuma sabaati
kanaf wanta dogogora fi kadi shuda fi kundun surat bapa utra jiran dun sur kaul kabate sedang bake rasu jitu sura jira dar ada kinyati habibinu habarannu hailallu sabakinya dua fotun kare kani biya gara prasi yudu kantau kala isangosa kena. Tole, dhaggeeffattoonni keenya siqunnamuu yoo barbaadan odeeffannoo dabalataa waa'ee jaarmiya Resources for the Enrichment of African Lives yookaan jaarmiya dubartoota gargaaru kana durboota gargaaru kana akkamitti qunnamuu danda'u? Gaaffii gaariidha kun kan inni sitti hin darbeeyyuu naannoo hojii jalqabne kun mataa isaa danda'uu fi isaatiin nu harkaa fuudhee akkatti fufu. Barbaada jirra wanta ta'ee fi namoonni dhaggeeffatoonni yaada kan of kennan barbaanna naannoo keenyatti yoo maal hojjetame bu'aa argamsiisuu danda'a kan ijoollee dhiyeesse kun maatii taa'ichaa hojjetanii harkuma dheeressanii horii fudhachi duwwaatu hin taane naannoo keenya hojjetanii wanta isaan barbaachisu argachuudhaaf akka danda'anitti yaada yoo qabaatanii. Yookaan yaaduu qabaatan kan nuyi danda'an lakkoofsi bilbila keenyaa 6127429 websaayitiif qabna. Websaayitichi immoo www.real-africa.org asirratti yaadannoo kennuu ni danda'ama. Yoo wal qabannee. Waa'ee kana jechuun kun immoo karaa tokko kanaa fi akka tokkotti kan isin nafe irraa. Baay'ee galatoomii adde Tsahaayii jaarmiya keetii fi hojii keessaniif carraa gaarii hawwina akkasumas durbootaaf dubartoota isin gargaartaniif illee milkii hawwina. Egaa kanuma isin jedheen nagaa sitti dhaame itti aansee geerarsa angaatu dhageessisuun sagantaa keenya xumurra jechuudha. Nagaan. Sabaka Roma